Maaltu si dakale? An maal si haa godhu? Moo saphii ati door konfirraa hattee kana qoree si taa'e tanaan dhufee an si sirreessa. Maal abbaa keetiin rakkatte nadhoo? Maal abbaa keetiin rakkatte nadhoon gara hundaan na jala yaateetuma na arrabsitu. Achitti irra si haa idaadhu moo maal feeta? Hin idaadhu, lubbuun hudduun tee si haa dhukkaatu malee. Maal abbaa keetiif feeta? An amma nama guddaa, jaarsa namaati, dhaabbaa na jalaa jee isin kadhadhe isin dadhabe. Maal abbaa keetiif feeta? Jaarsa namaa malee wanni sitti urgaa'u hin jiru moo sitti mi'aawu hin jiru? Barata korbeessi meeqaa lafa tana jira, dhiirri nagaa meeqaa lafa tana jira. Maal ayyoo teetii si haa godhu an? Gaafa jaartii dabaladhuun biraa na feete gaa ana dhufee si dubbisa. San ta'uu baannaan maal ayyoo teetii rakkattee halkanii guyyaa nu jala deemtee nu arrabsita nuti? Ay, nadhumarraa jiraachuu dadhabne bakka. Nadhumarraa jiraachuu dadhabne bakka, nadhoo bakka dhalaarraa jiraachuu dadhabne. Bakka deemtutti dhalumaatu nama jala yaa'ee nama arrabsa. Maal si haa godhan? Aha. Kabajaan yoo isinii taate fudhadhaa, diddanii kanaa isinii mijjaa. Kun hanqateera zabana kana, qaqallaan kun hanqateera zabona kana. Ani maal ishii daawa kanaa achi? Yoo kabaja fi gootan kabaja fi godhaa. Haga ati if kabajjee as kabaja bara. Lafa addunyaa tanarratti haga ati na kabajje si kabaja. Maal abbaa keetiin rakkatte? Naataachin. Kabajaan hanga abbaan ga'u geessee maarree qunxaala qunxa deebisaa jedhan. Kabajaan kuntaala abbaa qunxa deebisaa jedhan irraa sassaaqattee miti. Bakka dhiisaa bakka. Isinii wajjin jiruu tana keessan jiruu dhiisaa bakka. Ammarratti abbaan barbaadee lafa addunyaa kanarratti Abiyyiin akka barbaadee muka hudduu nu cabsee nu bulchaa jira. Shimallis akka barbaadee muka hudduu nu cabsee bulchaa jira. Akka barbaadetti ilmi namaa akka barbaadee jiraachuudhaaf mirga qaba. Akkuma fedhe ta'e, akkuma dhuunfaa keessanii isin dillee as jirtan kun nama 200,000 namni si gaafatu hin jiru, yoo haadha abbaa keetii fi jaarsaa jaartii wal gaafatu ta'e malee lafa kanarratti namni masuulummaa sirraa qabu ka si gaafatu never. Ati eenyu keeti ka dhuftee na jala deemtee waan humna keetii olii na gaafatu? Ati eenyu keeti, eenyu ati ka dhuftee na jala deemtee jireenya kiyya buutee ana waa gaafattu? Eenyu ati bar, ati eenyu bar? Dhiirti nagaa an keessaafuu nadhumarraa maal ayyoo tiyyaa ta'a, maal keessii haa ta'u feeta? Bara kana dhibuan. Bakka maal sii godhan? Hin dandeenyan jireenya keessii sossoosuu. Armallaa karaa yaatuu fi jinnii karaa yaatuu an jireenya keessii sossoosuu hin danda'u. Allah ni jira, Allah. Yaa Rabbi naa jijjiiri jireenya kiyya jii kadhadhu. Maaliif sii godhan? Yoo oowwite maal sii godhan? Bakka harmallaan bakka yaatutti na jala yaatanii nan arrabsinaa. Kabajaa fi godhaa tattaa. An keessaafuu dhalaa Harargee na jala yaateen arrabsaan jirtu an. Dhugaa yoo dubbachuu barbaaddan. Dhalaan Harargee na jala yaateen arrabsaan jirtu an. Bakka isin kabajaa, ani lama isin godhachuu hin danda'u. Dhiisaa bakka. I am serious. Haga namni haga isiniif kabajjan isin kabajaan. Bakka dhiisaa na jalaa dhaabbadha. Ilmi namaa tokko kabajaa fi godhuun dirqama jiru. Hayaatii jette malaan. Luchee qubni kun itti doome hudduu siitti osoo teessee hasa'aa 24 qubaaniif cafeetu hayaati maarreetti. Qubni isii kun moggaan tokko hudduu sii doome, dhalaa akkana baalagee akkana yaadee hudduu sana ibtanaa. Ani yeroo isinii kennuudhaaf hamman takka yeroo isinii kennuudhaaf firiin jiru. Hamman takka yoo ati kabaja qabaattes kabajaan. Harmallaa keessaafuu. Niqaaba godhattee, maal godhattee as garagaltee maboodha jira yaaqi. Kan jireenya dhalaa if kabajaa, kabajaan haga abbaan ga'u gaa bakka. Kan ammarratti bakka nama guddaadha, isinii wajji yeroo hin qabu, nama jaartii qabu, na jalaa dhaabbadhu, beera sharmuuxittii, beera, bakka dhaabbadhu na jalaa. An ammaas jireenya akkasii san yoo narraa eeggatte, walitti wali quban qabnu. Jireenya namni jaartii mana kaayee akkanumatti deemeetuma taanii taan baf godhu san narraa hin eegin. Yoo sanii na arrabsitee, sana haajaa na baasu jettee sanii na arrabsite, wallaahi waan akkasii hin beeku. Boolla seeni malee deemi. Yookaan quba kee ka qeensatti fixatte osoo ifiin tumtuu isaaniif dalagi malee anaa miti bakka. Bakka. Yoo ati if kabajje, an si kabaja. Osoo maal gootuu dhuftee na buuta? Maal si godhe? Bar namichi taa'eeti live seenee taa'a bar. Amma luchee ayyoo teetii arraabii as jala dhuftee maal waa barreessitee na arrabsita amma ammaa kana. Bar nagaan taa'a, maaltu rakkatte? Ati maal rakkatte? Hudduun si oogutu deem, qeensa dur fi buqqifteef keessaa guuri. Qomaa ta'a. Wallahi laafii. Wallahi yoo if kabajjan ani isin beeka laal, isin beeka, qeensa hin qabdan shamarreen. Qeensa keessan hin jiru. Maaliif buqqee yoo jennee wal beekna. Kabajjeen tana. Yaa nadhoo, yoo atiif kabajje nuti si kabajne, warri dhiiraa haadha teenya jennee si kabajaa jirra, obboleettii teenya jennee si kabaju jirra, jaartii teenya jennee si kabajaa jirra. Isin maaliif hin kabajne? Mee naa himaa, isin maaliif hin kabajne? Jamuyyee, welcome. Isin maaliif hin kabajne mee? Eh? Mee takkittii tana naa himaa. Amma namoonni gariin, wallaahi namoonni gariin dhalaa baalagee akkana afaaniin yaatee baalagummaa bakka hundatti komantii nama yaate, namuma jala yaatee nama arrabsitan, qeensi maaliif buqqee beekta? Mana maadaami qeensi irraa buqqee seeta? Qeensi bakka itti irraa buqqee qaba, namoonni beekna. Dhiisa. Dhiyaatanii bakka hin taanetti laal, bakka hin taanetti nama jala yaatanii nama arrabsinaa. Bakka. Ani amma bar tidaarii qaba, nama guddaadha bar. Maali, jaartii tiyya irratti akka isin idaachuu barbaaddan moo? Nadhoon qofti an gaafii halkanii guyyaa na dhibu bar, yoon komantii teessan akka arge, intalli maal barbaaddee numaan jaa. Sitti sin buune, sin tuuyne, bakkuma fedhe haa dhaqu, waamuma post haa godhu, gamanaan Facebookaan TikTokii waa post haa godhu, YouTube dhaqee laalle, YouTube irra jiraachuun oolummaa komantii rarraba, bakkuma fedhe naa dhufu santalli maal rakkatte numaan jaa. Way akkaan ashitti irra hidhadhu barbaaddii qoyyeetuma nusa. Way. Maal abbaa isii rakkatte an kana dhibu. Bakka dhiisaa, bakka jiruu namaa tana keessaa baha. Naamusa ifi godha. Yoo ati if kabajjee namni si kabajaa, tana waggaa 100 irra deebi'ee isin hin galu isin duraanu. Guurii waggaa takkaa gurra kana keessa isin jira. Tafal'aanaan isin keessaa guuranii isin keessa jira. If keessaa guuraatii waan namni isin hin jiru dhaggeeffadhaa. Ammas waan fayyadamtanii miira gaafiitiin miira maal abbaa keetii, ati eenyu itti xalabdeetu, waan ati xalabdee deemmattuun seete moo bakkuma deemtu ajaja nama kennitee, bakkuma deemtu nama arrabsitee, bakkuma deemtu waan jettu Indee bar dhaan dhiirri bar Maammadoo Abu Mazraa jettanii Maammadoo maqaa balleessitan kana. Maammadoo kana. Wallaahi miskiina maqaan balleessinaa. Maaliifi waggaa meeqaas gubbaa jirraa, Maammadoo kana jala yaanee laallaa, maal balleesse Maammadoo jedhanii maqaa balleessan kun maal jedhe. Bakar kiyya dantaan qabu gabbee viidiyoo takka takka kana utaaleetuma fidu kana maqaa balleessan malee. Faaxee binxil maxbak jedhaniini faaxee maxbaka maadaamii keessa ooltan. Maqaa isii yoom takkaa dhageessan? Faaxee binxil maxbak jedhaniin. Bintil Islaam jedhanii tamaanee hiqaaba hidhattee asusan no, bintil maxbak jedhanii maxbaka maadaamii kana hirkattee maadaamii kan laalaa komantii isiin gootu faaxee bintil maxbak jedhaniin. Si galee? Faaxee bintil maxbak tanaan waa balleessaa jira. Maqaa ajaa'ibaa laala. Faaxee bintil maxbak. Walitti akka waan maqarxafaan rabbee maqaan faaxee bintil maxbak. Quban qabdan isin maqaa kana. Faaxee binti Islaam jedhanii maqaa Islaamaatii fi waa hunda maqaa wajji ballee. No! Faaxee binti maxbakii jira taa maxbakaa maadaamii keessa dhaabattee. Laa silkiin tanaami. Maadaamiin dhufte. Amma laala mee yeroo baay'ee. Haaloo maadaamiin dhufte yalla. Dhiisi bintil maxbak dhiisi. Bintil maxbak naamusa godhadhu. Yeroo baay'ee namni waan kana gurratti kanneen ilaalan jiru. Maataa haaloo haaloo maadaam dhufte yalla. Bintil maxbakii dubbii kana nu balleessaa jira dachee addunyaa kanarratti. Waan qabdan isin. Wallaahi. Laalaa beeksisee hunda. Maammadoo. Bee abbuma feete laali. Maadaamiin na dhufte yalla booda walitti hifna. Bintil maxbakii niin barreessi maqaa kana takkaan dhageenye maqaa kana seef naa godhaa. Wallaahi. Faaxee bintil maxbakii bakkuma hunda yaatee dubbii tana akkana bakka arrabaan yookaan ijaazaa bahu achuma keessaa hulluuxee maadaam irraa eegaa faaxuma bintil maxbakii dachii tana balleessaa jira. Faaxee bintil maxbak. Faaxee binti Islaam jedhanii maqaa Facebook irratti isin banatu binti Islaam maal maalii jedhanii amma dura waggaa dabre maqaa balleessaa turan tokko. No, bintil maxbakii ta dubbii tana takka samii takka alaa jirtu. Amma dilli as tatteetu tun maxbaka teessi beek moggaan takka soofaa tokkoon maxbaka tatta'a bakkuma hunda mana maadaamii kana keessa soofaa tokkoon maxbaka tatta'a tokko lamaa miti. Soofaa kanarra teessee ni beekti hundinuu ni yaadatti laa ni qisqis jetti laa kofaltee soofaa tokkoon maxbaka lamaa miti achirra teesseeti maadaamiin hogga dhufte kaatee ceetii. Gisee dhufte xiqqisha achirra miila cabsatte komantii takka darbitee deemte. Faaxee bintil maxbak please tatta'a. Soofaa keessa sanii arrabaan irra gadi hin taa'inaa. Dadhabumaaf ta'a uff jaarra gad tatta'a. Ni beekna soofaa tokko tokko maxbaka maadaamii ka keessa hin jirre qabu. Yookaan kursii xiqqoo takka raayyaa achirratti hafuura fudhachuun wanni isiin hin jirre hin jirtu. Asii galee. Kanaafuu kursii teessan gisee irra dheettanii xiqqisha hafuura achirra baafadhaatuma haa hojii teessan eegalaa malee yookaan ammoo komantii maashaallaa itti barreessaa bahaa bakkuma feetan seenaadha. Waa lameen kana save naa godhala. Faaxeen gaafa isin cinqite quba sii ilaalaa qubni bakka itti irraa buqqee ifitti taakka ji. Lammaffaa maqaa faaxee bintil maxbak juubatan takkaan dhageenye save naa godhaa. Bintil maxbakii wannummaan dachii tarra yaate badii ajaa'ibaa jirtu. Sii galee kanaa jennaan wajjiin safaaxaan godhina laal. Gaafa narraa dhaabbadhu jetteen si didde gabba ilikii itti kabajaan gaariidha. Kabajaan gaariidha. Amma magaalaa tana keessatti Mubaarak callisaadha. Reediin callisaadha. Hamzaan callisaadha. Jarri arrabfamumee komantii jala yaa laala. Reediillee jaartii isaa takka taammanni fuudhe asitti haada jala fidan. Namni gaafa callisaa ta'e wallaahi mee laalaa gizee hunda. Mee kun Mubaarakuma kana laalaa. Jala deemanii arrabsan. Waan takka wanni yaada dhuunfaa isaa gaffidee marii godhuudhaaf hawaasa wajji jala deemanii arrabsan. Laalaa mee. Ni callisa. Afichomee jee callisa. Amma jaartii reediidhaa tana taammanni fuudhe tana reedii sababa kana arrabsan. Ni callisan jarri. Namni gaafa callise nama jalaa bahuu hin danda'u. Waan ajaa'ibaa laalaame. Asliin gabbee soqaamtitti deem luchee teetii bordoo fittumi jaan. Deemi fal'aana maadaamii fuudhii fittumi jaan. Ni sodaatti. Ni kabajji. Kabajaan maaliif akkas ta'a? Yaa habiibi. Hayyee. Go. Kabajaan maaliif achiin taa'e? Maaliif? Kabajaan maaliif achiin ta'e? Kabajaani yoonuma namni si kabaje kabajii dhiisire. Lafuma nagaa tana an si kabaja kabajii dhiisire. Hay. Ilmi namaa tokko bilisa ba'ee jiraachuu hin danda'u sirraa. An bar gaafa. Amma namni tokko cal jee bakka hawoo dhiisi, namni kun arrumaan tana dogongore ni wayyaa'oo jettee gaafatti dhiifte hin dhiisu, hin dhiisu. Bakka gabbaatee kanas siin mala. Kuni qoonqoo teetii. Asiini fal'aanaan waa nyaatta, asiin harka kana nyaadhu. Yoo jetteen qofa si dhiifti nadhoon zamana kana. Ilmi namaa boorta beeka. Wallaahi an arkeera. Maaliifi miidiyaa waggaa meeqa gubbaa jira. Nama kabanyee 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 inni bakka san hin jiru. Yaan nama sin kabanyeef gaafa yeroo kannitu, nama sin kabanye gaafa kabajuu cinqamtu, ati aaddee tiyya. Ati aaddee tiyya, asiin nyaata nyaattaa, asiin kana nyaattaa yoo jetteen malee hin ta'u. Hamza Haji. Yaa Mubee.